هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتوا؟ الحمد لله رب العالمين. جركنا الرمى بك حديقة ويجرا ما شاء الله. الزانة مارة كنو بك بشننا جرا قدوتي الزانة مينا ندان كته ما شاء الله. الدو ساكننا ما تتلو بك جولين تبتورا ما شاء الله تبارك الله. akkasii akkanatti jirra. Masya Allah, hedduu namatti tola. Achi akkas jechuudha bakka namni yeroo manaa ba'u xiqqoomas akkas mataan ofii nagaa yoo argate malee wallaahi nama dabbara. Rabbi biyya keenyatti nagaan nu galche nu haa gammachiisu. Biyyi namaa biyyuma namaadha. Namituma biyya isaa keessatti gammadee jiraateedha. Biyya keenyaallee rabbi nagaa haa godhu. Biyya keenyaafis rabbi nagaa haa buusu jenna. Kanaafiyyuu yeroo baay'ee du'aa kadhachuu barbaachisa dhugaa rabbii taana. Namoonni tokko tokko garuu yeroo taa'ee sabu jechuudha. Namni waan gaarii hojjetu mataa isaatiifi. Namni waan hin taane hojjetus mataa isaatiifi samaaf deebi'a wanti suni jechuudha. Yeroo amma fakkeenyaaf keerii daladdee rabbiin keerii sii deebisu ofirratti argite waan gaarii hojjechuudhaaf hawwitu jira. Yeroo immoo waan hin taane waanuma hin tolle tokko gooteenaan rabbiin immoo si adabee jennaan irraa barumsa godhatanii deebi'anis jira. Kanaafiyyuu jechuudha hundi keenya nama waan keerii dalagu rabbiin waa taasisu. Yeroo ammaa fakkeenyaaf namaan laayikii sheerii sabiskiraayibii godhaadhanii nama kadhatamu inni kaan sabiskiraayibii yoo dinaan goone sirraan deeffadha namaan jedha. Wallaahi billaahi yeroo baay'ee jechuudha dhugaa rabbi warroota yuutuubii lama qabaniyyuu laman isaarra sabiskiraayibii nan godhaaf saka anta kaayii sabiskiraayibiin akka kana hanga kana nama haasofsiisa jedheen beeku dhugaa rabbi. Yoo ati sabiskiraayibii naan goone anis kiyya nan deeffadha jedhama. Sila maal maafin iyyuu godhe maafin immoo deebisa. Hammuma kana jabaate ilmi namaa jechuudha. Inni kaan immoo inni keerii yaadu jechuudha. Inni keerii yaadu immoo otoo ati naa laayikii naa godhin jedhin godha. Ana haa kiyyatti dhugaa rabbi laayikii yoo zimjidee man laayikii godhaaf nama kamiifiyyuu laayikii sabiskiraayibii sinuman godhaafi. Garuu gaafa nuti irra sabiskiraayibii naa godhaa jennu namni maaf akkas garaa jabaata. Wallaahi billaahi na dhibee naa. Yeroo sabiskiraayibii naa godhaa yeroo jedhan laayikii godhaa jedhan
anumtu waan hamaa godhaan jiru utuu waan hamaa godhee amma fakkeenya waan hin taane wayi godhee immoo wallahi namni meeqatu laayikii godhee sheerii godhee nama biraan facaasaa jechuudha. Garuu nama waan gaarii dubbatu namni maaliif hin jaallatu laa jechuun keessumaa yeroo nu amma sattarannee akkasittiin as baanu namni garuu waan akkasiin ilaaluusi an gara kiyyaan dhugaa rabbi warra sattaratan inni irra laala gara caalu jechuudha. Maaliif biran darbu maaliif waan isaan dura hubadha. Namni tokko waan namni sun jedhu hubachuu gaariidha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakka jirtu naguma alhamdulillah jirra kuno galanni kan rabbiiti. Adammoo bakka bashannanaa wayii jirra.